Rahmatullahi wabarakaatu. Kabajamtoota hordoftoota YouTube Haaruun Abdusalaam. Dura dursoodha baga Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ji'a kabajamaa fi jaallatamaa ji'a Ramadaanaa kan Qur'aanni Rabbii keessa buufameen baga Rabbii isin gahe jenna. Kanuma sababeeffachuudhaan qophii ajaa'ibaa, qophii bashannansiisaa fi barsiisa of keessaa qabu mudannoo Ramadaana keessa nama mudatu. Akkuma beekamu namoonni hedduun mudannoo ajaa'ibaa qaban. Mana manatu dhoyse malee namni mudannoo hin qabne hin jiru. Nama mudannoo ajaa'ibaa qabu, nama ajaa'ibaa sheeka keenya kabajamaa fi jaallatamaa Sheek Siraaj Xaahir wajjin argamna. Mee kallattimaan gara isaanii isin dabarsa. Mudannoo akkamiitu Ramadaana keessa isaan mudate waan jedhullee walumaan kan irraa dhageenyu ta'a. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إيه إن شاء الله تعالى خارجا وداخلا، قريبا وبعيدا، إيه hordoftoonni keenya eeganaa gartee ka biyyoota garaagaraa keessa facaatanii jirtan, ji'a Ramadaanaa, ji'a ulfaataa, ji'a barakaa bageettan isaanin jenna. Warra baranaa, warra bara hedduu, warra bara egeree Rabbi isaan haa taasisu. Wallaahi dhugaadha, ji'ni Ramadaanaa kun waan ajaa'ibaa baadhatee dhufa. Waan yaadadhu keessa ajaa'iba yeroo san xiqqaadhallee akkasitti hadiisallee hin qaraane. Namni ammoo akka itti ilaalu ani hin beeku, namni naannoo keenya akka yeroo sanitti ilaalu hin beeku. Guyyaa namni soomaan oolaa galgala obboroo kaa'ama. Wayita galgala obboroo kaanu naannoo keenya sanii masgiida lama jira beektu. Masgiida Gonjii gama jedhanii masgiidi qeeroo tokko jira. Maqa maatiin waa godhanii, namni keenya maatiin keenya waa nyaatanii jiranii. Ansuuta ka'ee eegas waa nyaadhee ala bahee ol deebi'ee. Ajaa'iba, achi garasii masgiida qeerroo saniin azaanni beektanii. Fajri bee azaanaa jedhanii. Obboleessi kiyya tokko jira. Ani nyaata hin geessine. Kennaan azaanne, kootu kootu. Maskiinni keenya kanatti aanu sun keenya sun. Keenya sun. Ka warra qeerrootu azaani malee. Akka keenya azaana ni nyaanna waliin jettan. Kootu jala anillee bakka ana azaannee kana abbaa jamaa jedhee Rabbi isaanii araaramu. Inni dheerasanii beektanii wayita ol deebi'ee saanii harka qabadhe nyaata jalqabe sana haga geessanii naan jedhe beektu. Haga geessanii, haga geessanii jedhee azaana kanan dheeressanii akka malee, Allah jedhee azaana akka malee dheeressanii, maqaa haga isaan dheeressanii buna dhugee haga isaan haga laa Akka ilaaha isaan geessanii anillee nyaata kana hin geessa waan jedhamu. Muluu fixee xumuree barra. Dogongora wanni sun baay'ee dogongora. Alhamdulillah, isanii as ammoo waan san irraa baranne yeroo hedduu gara guyyoota hedduu osoo hin taane Ramadaana taraa lama akkasii dogongora somaa turre. Maasha Allah. Maaliif haga xumuranii, haga azaana xumuranii, warra akkasitti dogongora akkasii keessa jirtan warri. Beekamaadha, mudannoon Ramadaana keessa wal fakkaata haala ta'een. Wanni akkanaa kun bakkoota gara garaatti hin mudata wanni akkanaa kun. Haga masiinni keenya azaanu. Galgala ammoo akka Ustaaz Ibsaan jedhan sani galgala bakka kamiyyuu yoo azaanan obbo. Akeenna akkasii waan ajaa'iba amma maal jedhamee naannoo keessanitti. Qoy masgiida kee yoo masgiida wayita obboroo haga keenya azaanamutti dhima nyaanna. Wayita faxaraa yookaan wayita lulluuqii Bakka kamiyyuu azaaname. Bakka biyyi azaanamnaan shorbaanonni jalqabudha. Bas si ajaa'ibsiisa. Kun ammoo mala qalbiiti. Dogongora. Mala Rabbitti baasudha jedhama. Haaluma wal fakkaataa ta'een immoo mudannoon Ramadaana keessaa akkuma gara obboroo jiru gara iftaaraa kanallee jira. Namni guyyaa garteetiniin sooma oole kuni galgala yaadni isaa guddaan dafee waa gadi dabarsuu kana tokkotu ammallee luluqateeti, miruma luluqateeti salaatatti seeni. Salaatatti yoo seenu haati mana isaa dhuftee biratti shorbaa kana qabbaneessitiif yoo jaarsi kiyya kun yoo salaata kana geesse shorbaa kana isa barbaachisu waan ta'eef jettee qabbaneessaa jirti. Qabbaneessaa jirti. Inni illee akkasuma yaadni isaa shorbaa kana bira jira. Akkuma salaamata baafadheen shorbaa kana bakka naa buusi waan jedhu. Naa buusi jedhaan jedhee akkatti qophiidhaan eega. Kuma godhee godhee salaata kana ari'ee gadi hin geesse. Salaamataa qabu. Shorbaa naa buusi. Wanta bakka salaamataa san ga'u shorbaa naa buusi. Shorbaa naa buusi. Wanta kana isheen akka itti namni marti warri naannoo san jiru guutuu itti Futuuna kolfe. futuuna maqaa inni karoorri isaa salaata akka inni walirra bubuuse nama salaataa jira si'a malee inni karoora subhaana rabbiyal aziiminu dafii qabbaneessi fakkaata. Dafii qabbaneessi fakkaata. Subhaanallah. Kallatti maa wayita geessee jedhe salaamata bakka jedhan san maal jedheen? Shorbaa buusi jedheen. Shorbaa naa buusi jedheen. Akkas inshaallah mudannoo ajaa'ibaatu jira. Dhugaadha. Paartii tokkoffaan daqiiqaan kenna waan dhumatee jiruuf. Paartii lammaffaan qophii bashannansiisaa kana caalaa nama bashannansiisuun haga isinitti deebifnu haga isinitti deebinu nagahan nuu turaa isiniin jenna. Mee isinoo mudannoo akkamiittu isin mudate? Akkuma reef jenne sani namoonni kamuu mudannoo qaban. Mana manatu waa dhoysa. Mana manatu waa dhoysa. Dhugaadha. Gariin immoo tuu carraa miidiyaa duratti bahee ibsuu kana hin kennamne. Dhugaadha. Ka kana caalutu mudannoon ajaa'ibaa jira. Dhugaadha. Kanullee qabnutu jira. Sirriidha. Inshaallah mudannoo kenna tartiiban inshaallah qophii barsiisaa fi bashannansiisaa kana keessatti kan isin biraan geennu ta'a. Mee isinoo mudannoo akkamiitu isin mudate? Koomantii jala nuugaa isiniin jenna. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Ramadaan mubaarak. Wassalaam.